kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqayyo tokko. Ameen. Yeroo kana eebbisee kan nuuf kenne guyyaa kanaanis kan nu ga'e waaqni abboota keenyaa maqaan isaa baraatii hanga baraatti kan galatoome haa ta'u. Maatiiwwan waaqayyoo, abbootiin koo luboonni, obboloonni koo daaqonoonni, akkasumas dargaggoon, shamarran, akkasumas daa'imman nagaa waaqayyootiin bakka jirtan hundumaatti akkam jirtu, akkam guyyaa irraa geessani. Ameen. Arjummaa fi araarri isaa bara baraaf kan ta'e gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos akka daddarbaa keenyaa osoo nutti hin lakkaa'in, akka badii keenyaa osoo nutti hin ilaalin, dhiifama isaa nuuf baay'isee umurii keenya irratti bara kana kan nuuf dabale, guyyaa kanaanis kan nu ga'e maqaan isaa baraatii hanga baraatti kan galatoome haa ta'u. Akka jaalalaa fi arjummaa waaqayyootti guyyaa irraa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti ayyaana guyyaa 50ffaa jedhamee kan beekamudha. Manni kiristaanaa keenyas wagguma waggaatti erga gooftaan keenya du'a mo'atee ka'ee guyyaan 50ffaan ayyaana guyyaa 50ffaa jedhamee akka inni beekamu ni barsiifti. Moggaasa isaa irraa kaanee waa'ee guyyaa irraa waliin barachuu yaalla. Waaqayyo uumaan keenya dursa raajota irra bulee kan nutti dubbate bara booddeetti tokkicha ilma isaa nuuf ergee kan nu barsiise. Boodas erga samiitti ol ba'ee booda bartoota isaa qulqulloota irra hafuura qulqulluu erguudhaan addunyaa mararra deemanii wangeela jireenyaa akka lallaban kan isaan taasise. Warra dhagahanuufis immoo qalbii ittiin hubatan, qalbii ittiin gaabbii galan kan isaaniif kenne waaqayyo uumaan keenya akka nu barsiisu, kan dhageenyu yaada qalbii keenya keessa akka nuuf bulchu fedhaa fi heeyyama isaa nuuf haa ta'u. Mata duree barnoota keenyaas kan godhannu kanumaan wal qabatee hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 4 irratti akkana jedhee caafamee arganna. Hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 4 hafuurri qulqulluun isaanirra guute nuun jedha. Hafuurri qulqulluun isaanirra guute. Yaa maatii waaqayyoo, waa'ee guyyaa irraa, waa'ee guyyaa 50ffaa kana kaasuu keenyaan duratti guyyaan 50ffaan osoo hin ga'in dura guyyaa 40ffaa ture. Osoo guyyaa 40ffaan hin ga'in ammoo du'aa ka'uu gooftaa ture. Du'aa ka'uu gooftaa dura ammoo du'a gooftaa ture. Du'a isaa dura ammoo nama ta'uun samii irraa bu'uu fi dubaroo Maariyaamin irraa foon ishee irraa foon, lubbuu ishee irraa lubbuu fudhatee gara keenya dhufuun isaa kan turedha. Kanaafuu gabaabumatti yaada kana kaasuudhaaf macaafni qulqulluun keenya akkuma nutti dubbatu Iyesuus Kiristoos gooftaa fi fayyisaa addunyaa kanaa kan ta'e, isa malee qorichi biraa kan hin jirre, isa malee addunyaa kanaaf gatii kaffalee, beenyaa addunyaa kanaaf kaffalee addunyaa kana birmaduu baasuu kan danda'u kan biraa kan hin jirre, inni waaqayyo jalqaba kan ture, lafaa fi samii kan uume, uumama addunyaa kanaa dura waaqummaa isaatiin kan ture, abbaa ilmaa hafuura qulqulluu waaqa tokko jennee kan waamnu qaama sadii waaqayyo tokko kan ta'e keessaa ilmi waaqayyoo jechi samii irraatii bu'ee gara addunyaatti dhufeera. Kana jechuun Addaam abbaan keenyaa fi Heewaan haati keenya cubbuu hojjetaniin du'a gara addunyaa kanaatti fidaniiru. Sababii cubbuu isaaniitiin ammoo addunyaan kun du'aan qabamtee turte. Addunyaan kun diinaaf diiyaabiloosiif garbicha ta'ee waggaa 5,500 tureera. Sababiin kanaa sababii waan hin nyaatinaa jedhaman nyaachuu isaanii irraan kan ka'edha. Yoo nyaattan du'a duutu jedhee waaqayyo isaanii akeekkachiisee ture waan ta'eef isaan ammoo abboommii waaqayyoo cabsanii waan hin nyaatinaa jedhaman kana nyaatanii gara addunyaa kanaatti du'a fidaniiru jechuudha. Sababii kanaan dhalli Addaam hundumtuu nama kan ta'e dirqama
gara si'oolitti galaa ture balballi gannataa cufame. Kanaafuu ilmi namaa ba'aa du'aatu irra jira. Namni balleessi adabamuu qaba. Namni yakki adabbiitu isa eeggata. Addaam ammoo adabbii kana keessa jiraatullee adabbii isaatiif gatii kaffalee ofiif beenyaa ta'ee iddoo duraa gannata keessatti garuu of deebisuu hin dandeenye. Kanaafuu Addaamin fayyisee iddoo Addaam du'a Addaam kana fudhatee jireenya isaa kan Addaamiif kennuu danda'u. Addunyaa kanatti kan murtaa'ee jiru abaarsa kana du'a kana fudhatee jireenya kana addunyaadhaaf kennuu kan danda'u qorichi barbaachiseera. Waaqayyoo fi nama walitti araarsuu kan danda'u hangafni lubaa barbaachiseera. Addaam raajonnis luboonni bara kakuu duraa hangafoonni lubootaa bara kakuu duraa aarsaan bara sanatti dhiyaataa ture. Hojiin seeraa dhaqna qabaa yookiin kittaanamuun aarsaan loonii dhiigni isaanii dhangala'uus foon isaanii gubatus cubbuu Addaamiif beenyaa ta'e Addaamiin fayyisuu waan hin dandeenyeef qaamni kan biraa Addaamiin kan fayyisu barbaachiseera. Kana irraan kan ka'e ilmi Waaqayyoo samii irraatii bu'ee dubaroo Maariyaam irraa foon ishee irraa foon lubbuu ishee irraa lubbuu fudhatee nama ta'e. Namas Waaqas kan ta'e jechuudha. Qulqulluun Phaawulos Xiimotewos 1:2 irratti akkana nuun jedha. Waaqayyo tokkotu jira. Waaqayyoo fi nama gidduu walakkeessi immoo tokkotu jira. Innis nama kan ta'e Kiristoos Yesuusidha nuun jedha. Kanaafuu Waaqayyo tokko jira. Waaqayyoo fi nama gidduu ammoo kan jiru walakkeessi yookiin giddu galeessi tokko jira. Innis nama kan ta'e Yesuus Kiristoosidha nuun jedha. Tariitii warri hin amanin, warri shakkii keessa jiran, warri maqaa gooftaa dha'uu qofaan dhugaa wangeelaa irraa fagaatan walakkeessa kan jedhamu kana Waaqayyo irraa gadi siqee yookiin gadi aanee nama irraa ammoo olaanee walakkaa kan jiru akkanatti fudhatu akkana jechuu miti. Walakkeessa jechuun Waaqas kan ta'e namas kan ta'e jechuudha. Abbaa fi Hafuura Qulqulluu wajjin inni Waaqadha. Tokkummaadhaan sadummaadhaan kan waaqeffatamu Sillaasee sadan keessaa tokkichadha. Waaqayyoodha. Nu wajjiniin immoo namadha. Akka waaqummaa isaatti Waaqa waan ta'eef foon uffatee gara keenya dhufeera. Waaqayyoodha waan ta'eef cubbuu namootaa dhiisaa tureera. Namoota fayyisaa tureera. Warra du'an kaasaa tureera. Raajii gurguddaa hojjechaa tureera. Namootaafis cubbuu dhiisaa tureera. Fannoo irratti namticha karaa mirga isaa fannifame sanaan arranaa wajjiniin gannata keessa seentaa ittiin jedhe. Kana jechuun inni Waaqa waan ta'eef gara gannataa galchuu kan danda'u, gara ibiddaattis nama dabarsuu kan danda'u isadha waan ta'eef. Namas waan ta'eef waa'ee keenyaaf dhukkubsateera, waa'ee keenyaaf dhiphateera, waa'ee keenyaaf du'eera, waa'ee keenyaaf gara owwaalaa seeneera. Foon uffatee jiru immoo du'a mo'atee guyyaa 3 booddee arfii du'aa cabsee ka'eera. Kanaafuu Yesuus Kiristoos waa'ee cubbuu ilma namaatiif addunyaa kana irratti mul'ate yookiin gara addunyaa kanaa dhufe guyyaa jimaataa baa ilma namaa fannoo irratti baateera. Qulqulluun Phaawulos Roomee 5:6-8 irratti maal jedheeti dubbata? Haa ta'u iyyuu malee cubbamoota taanee osoo jirru Kiristoos waa'ee keenyaaf du'ee jira nuun jedha. Waa'ee keenyaaf du'ee jira. Namni nama qajeelaadhaaf du'uu danda'u tarii cinqiidhaan argamuu danda'a. Namni nama gaariidhaaf du'uu danda'u tariitii cinqiidhaan barbaadamee argamuu danda'a. Yesuus Kiristoos garuu cubbamoota taanee osoo jirru waa'ee keenyaaf fannoo irratti fannifamee dhangala'eera. Dhiigni isaa foon isaa murameera nuun jedha. Kanaafuu Kiristoos Yesuus waa'ee cubbamootaatiif guyyaa jimaataa fannoo irratti fannifameera. Waa'ee cubbuu addunyaa kanaatiif ba'aa cubbuu addunyaa kanaa mataa irratti baatee gara fannootti ol ba'eera. Raajii Isaayyaas 53 irratti akkuma nutti dubbatu dhukkubbii keenya mataa isaa irratti godhate akkanuma nuun jedhe badii keenya fudhatee inni balleessaa hin qabu amalummaa isaatiin qulqulluudha. Ibroota 7:26 irratti qulqulluu mudaa malee kan ta'e cubbamoota irraa adda kan ta'e samiiwwan irraa ol kan jedhe hangafni lubaa akkanaa nu barbaachisa jedhe qulqulluun Phaawulos akkuma dubbate inni amalummaa isaatiin qulqulluudha cubbuun isaaf hin sifaa'u. Yommuu dubbatus kan nama mufachiisuu danda'u hin dubbanne arrabsoon afaan keessaa hin argamne yommuu isa garafanis yommuu isa rukutanis yommuu dhiiga isaa dhangalaasan yommuu funyoo sibiilaatiin hidhanis maaliif na hiitu na gadhiisaa jechuu hin jaalanne. Inni cubbuu ilmaan namootaatiif beenyaa kaffaluudhaaf addunyaa irratti mul'ateera waan ta'eef. Kanaafuu akkuma dursee raajoota irra bulee dubbate. Raajoonni
ilmi waaqayyoo ni dhufaa, ilmi waaqayyoo ni dhufaa, nama ta'a, nu gidduuttis dhiiga isaa hin dhangalaasaa, waa'ee keenyaaf hin mada'a jedhanii akkuma dubbatan raajii raajotaa kana dhugoomsee Iyesuus Kiristoos araara baraa baraatiin waaqayyo wajjin walitti nu araarseera. Kana jechuun waaqayyo wajjin kan nu araarse araarsaan inni dhugaa Iyesuus Kiristoosidha jechuudha. Gara addunyaa kanaatti dhufee nu araarseera. Kanaafidha qulqulluun Phaawulos Roomee boqonnaa 5:10 irratti du'a ilma isaatiin waaqayyo wajjin araaramnee nuun jedha. Kanaafuu Iyesuus Kiristoos waa'ee keenyaaf waan du'eef waaqayyotti araaramne. Waaqayyotti araaramne yommuu jennu garuu waaqayyo jechaa kan jirru abbaa ilma hafuura qulqulluudha. Kana jechuun abbaa wajjin nu araarse, ofii wajjin nu araarse, hafuura qulqulluu wajjin nu araarse jechuudha. Du'i Kiristoos addunyaa kanaaf jireenya ta'eera. Dhangala'uun dhiiga Kiristoos addunyaa kanarraa cubbuu hanga bara baraatti dhabamsiiseera. Dhiphachuun Kiristoos, fannoo baachuun Kiristoos, dhiphinni isaa, reebamuun isaa, du'uun isaa addunyaa kanaaf jireenya ta'eera. Du'a isaatiif jireenya kan namaaf kenne Iyesuus Kiristoos qofaadha. Kanaafuu akkuma dubbate waa'ee cubbuu keenyaatiif ni du'e, cubbuu keenya dhabamsiisee, cubbuu keenya nurraa haqee dhangala'uu dhiiga isaatiin nu qulqulleessee gara owwaalaa seenee halkan sadiif guyyaa sadii owwaala keessa erga ture booda dursa raajoonni qulqulluun Daawit faan waaqayyo akka nama irribaa ka'uutti ni ka'e jedhanii akkuma du'aa ka'uu isaa dubbatan. Bara kakuu haaraatti gooftaan keenya bartoota isaatiif wangeela Maatewos boqonnaa 17:23 irratti ilmi namaa harka Yihuudootaatti dabarfamee kennamuuf jira, ni du'aa, guyyaa sadaffaattis ni ka'a jedhee akkuma dubbate. Wangeela Yohaannis boqonnaa 12:19 irratti mana qulqullummaa kana diigaa guyyaa sadaffaatti nan kaasa jedhee akkuma dubbate. Innis guyyaa sadiif halkan sadii booddee dhakaa owwaalarra jiru narraa galagalchaa osoo hin jedhin, owwaala narraa diigaa osoo hin jedhin, yommuu giiftii keenya dubaroo Maariyaam irraa dhalatu osoo durbummaa ishee hin diigin durbummaadhaan akkuma dhalate owwaala keessaas osoo dhakaan hin garagalin, osoo biyyoon owwaalarra jiru irraan ka'in owwaaluma duudee jiruun gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos du'a mo'atee arfii du'aa cabsee olaantummaa du'aa balleessee kan waggaa 5,500 du'a irratti aangomee ture diina keenya Diyaabiloos olaantummaa isaa barbadeessee du'a mo'atee ka'eera jechuudha. Akkuma du'a mo'atee ka'e wangeela Maatewos boqonnaa 28:5 irratti ergamaan waaqayyoo warra foon gooftaa keenya owwaala keessatti urgooftuu dibuuf dhaqan sana akkasittiin jedhee ture, yaa dubartoota Yerusaalem, isin Kiristoos isa fannifame akka isin barbaaddanu nan beekaa, haa ta'u iyyuu malee akkuma dubbate ka'eera, kottaati ilaalaa asin jiruttiin jedheera. Owwaalli gooftaa duwwaadha, owwaalli gooftaa duwwaadha. Bara booddeettaniif isin owwaalli keenya duwwaa akka ta'uuf, owwaala diignee du'aa kaanee jireenya akka argannuuf, akka nu mirga isaa jiraannuuf, akka nu gara mootummaa isa bara baraatti ceenuuf, akka nu dabarruuf, akka nuti du'aa ka'uu qabaannuuf gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos du'a mo'atee owwaala duwwaatti hambiseera. Galanni ulfinni maqaa isaatiif haa ta'u. Akkuma du'a mo'atee ka'e addunyaa kana irratti nafne bara kakuu moofaattis bara kakuu haaraattis namoonni erga du'anii booddee raajiidhaan du'aa kaafaman jiru. Raajoonni du'aa kaasaniiru. Gooftaan keenya Laazaariin kaaseera. Qulqulluun Phexros Xaabitaa kaaseera. Garuu isaan du'an kun ka'anullee deebi'anii du'aniiru. Inni gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos garuu akkuma dubbate erga du'a mo'atee ka'ee booddee qulqulluun Daawit faaruu 47 lakkoofsa 6 lakkoofsa 5 hanga 6 irratti waaqayyo ililleedhaan waaqayyo sagalee fi nootiin ol ba'e jedhee akkuma dubbate Iyesuus Kiristoos erga du'a mo'atee ka'ee guyyaa 40ffaatti bartoota isaa gara Bitaaniyaatti geessee isaan eebbisee otuma isaan ija isaaniitiin ilaalanuu gara samiitti ol ba'e nuun jedha. Wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 49 hanga 50tti kana nutti dubbata. Iyesuus Kiristoos gara samiitti ol ba'eera. Inni jalqabumayyuu kan dhufe samii irraati. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 13 irratti samii irraa isa dhufeen alatti gara samiitti ol kan ba'e kan biraa hin jiru nuun jedha. Kanaafuu Iyesuus Kiristoos jalqaba samii irraa gara keenya dhufe. Kanaafidha wangeela Luqaas
boqonnaa 19 lakkoofsa 10 irratti Zakkiyoosin yommuu waametti akkana jedhee dubbatee ture. Ilmi namaa kan bade fayyisuuf dhufeeraa nuun jedha. Kan dhufedha inni, kan dhufe samii irraa kan dhufedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 48 irraa kaane yommuu ilaallu buddeenni jireenyaa samii irraa dhufe anadha. Nyaanni jireenyaa inni samii irraa dhufe anadha nuun jedhee ture. Kanaafuu inni samii irraa kan dhufedha. Kanaafuu foon ilma namaa kana uffatee gara teessoo ulfinaatti foon uffatee jiruun foon uffatee foon Addaam ulfina argatee foon Addaam cubbuudhaan kufee ture sun amma garuu nama ta'uu Kiristoosiin sanyiin namaa waan qulqullaa'eef Iyesuus Kiristoos foon uffatee gara addunyaa kanaatti dhufe. Foon kana uffatee gara samiitti ol ba'ee mirga abbaa taa'eera. Mirga abbaa taa'eera yommuu jennu waaqummaa isaatiin taa'ee jechuu keenyadha. Waaqummaa isaatiin teessoo waaqummaa irra taa'ee yommuu jennu jalqaba teessoo waaqummaa irraa hanqatee ture jechuu keenya miti. Iyesuus Kiristoos yommuu addunyaa kanarra ture samii irraa teessoo isaa irraa hin hanqanne. Qulqulluun Eraaqliis amantaa abbootaa irratti akkana jedhee dubbatee ture. Inni samii irraa siidha, inni addunyaa kanarraa siidha. Samii irras ni jira, addunyaa kanarras ni jira. Inni idduma hundaa jiraata waan ta'eef. Kanaafuu gara samiitti ol ba'e. Gara samiitti erga ol ba'ee booda agaa guyyaa 10ffaatti jechuudha. Erga du'a mo'atee ka'e guyyaa 50ffaatti. Erga gara samiitti ol ba'e guyyaa 10ffaatti gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos bartoota isaatiif hafuura qulqulluu ergeera jechuudha. Kanaafuu guyyaan irraa guyyaan sanbataa kun maal jedhamee beekama? Guyyaa 50ffaa jedhamee beekama. Guyyaan kun afaan garaagaraatiin maqaa garaagaraa qabatee arganna. Baala hamsaa jedhamee beekama afaan Gi'iziitiin guyyaa 50ffaa jechuudha. Akkasumas afaan Giriikiitiin Pheenxeqoosxee jedhamee waamama. Kunis guyyaa 50ffaa jechuudha. Gambiraatiin ammoo Pharaaqliixoos jedhamee waamama. Pharaaqliixoos kan jedhame kun afaan Giriikiitii hiikaawwan garaagaraa qaba. Hiikaan isaa inni jalqabaa kan nama jabeessu jechuudha. Kan nama jabeessu, namni akka hin sodaanne, namni akka jabaatu kan nama taasisu jechuudha. Akkasumas kan nama jajjabeessu, kan gadda keessa ture, kan gidiraa keessa ture akka inni jajjabaatu kan taasisu jechuudha. Akkasumas tasgabbii kan namaaf kennu, kan nama tasgabbeessisu, jeequmsa keessa kan jiru, nagaa dhabee kan jiru tasgabbii kan ittiin argatu jechuudha. Akkasumas kan nama gargaaru. Pharaaqliixoos jechuun kan nama gargaaru. Namni amantaadhaan akka jabaatuuf, namni kadhannaadhaan akka jabaatuuf, namni hojii qajeelummaatiin akka jabaatuuf, namni hojii yaada addunyaa kanaa dhiisee yaada isa samii irraa akka yaaduuf, gara samiitti akka deemuuf qalbii isaatiin, yaada isaatiin, laphee isaatiin gara samiitti fudhatamee addunyaa kanarra osoo jiraatu garuu immoo yaadni isaa samiiwwanii wajjiniin warra samii irra jiran ergamootaa wajjin tokkummaa akka godhatuuf kan taasisu, kan nama gargaaru, kadhannaatti, amantaatti akka jabaannuuf kan nu gargaaru jechuudha. Akkasumas kan nama gammachiisu, gammachuu kan namaaf kennu, hafuura qulqulluudhaan alatti gammachuu argachuun hin danda'amu. Hafuurri Waaqayyoo, hafuurri qulqulluun inni dhugaan kan nama gammachiisu, nama gadda keessa jiru gadda isaa gammachuutti kan jijjiiru. Pharaaqliixoos jechuun hiikaawwan 5 kana argatee macaafa qulqulluu irratti karaa garaagaraatiin ibsamee jira jechuudha. Kanaafuu egaa guyyaa 50ffaa Pheenxeqoosxee yookiin Pharaaqliixoos kan jedhame guyyaa kanatti kan kabajamu gaa Pharaaqliixoos jechuun hafuura qulqulluu jechuudha. Hafuura qulqulluu yoo jennu immoo Waaqa Abbaa, Ilma, hafuura qulqulluu jennee kan waamnu qaama Sillaasee sadan keessaa tokkicha Waaqayyo kan ta'e jechuudha. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo keessatti Sillaaseetti amannaa, Sillaasee waaqessinaa. Sillaasee jechuun sadummaa jechuudha. Qulqulleettii Sillaasee yommuu jennu ammoo sadummaa addaa jechuudha. Sadummaa adda ta'e. Kana jechuun sadi yommuu ta'u tokkodha. Tokko yommuu ta'u immoo sadiidha jechuudha. Kanaafuu waaqa sadii hin qabnu, waaqa tokko waaqessinaa. Waaqni kun qaama sadiin
ibsamaa abbaa ilma hafuura qulqulluu jennee waamna. Kanaafuu arra laalaa kan jirru waa'ee waaqayyo hafuura qulqulluuti jechuudha. Waaqayyo hafuura qulqulluun addunyaa kana kan uume, addunyaa kanas kan jiraachisu, addunyaa kanaaf jireenya kan ta'e uuma addunyaa kanaati. Kanaafidha macaafa qulqulluu keenya irratti abbaan keenya Iyyoob kana dubbateera. Hafuurri kee na uume jechuudhaan dubbata. Kanaafuu uuma addunyaa kanaati hafuura qulqulluun. Bartoonni gooftaa yommuu gooftaadhaa wajjin turan tokkoffaa wangeela Luqaas boqonnaa 29 lakkoofsa 24 boqonnaa 24 lakkoofsa 49 irratti maal jedheetti dubbatee ture? Humna amma uffattanutti Yerusaalem keessaa hin ba'inaa ittiin jedhee ture. Kana jechuun humna kan isiniif ta'u hafuura qulqulluu isiniif an ergaa jechuu isaati. Akkasuma wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 26 irrattis hafuura qulqulluu isiniif an ergaa jedhee dubbatee ture. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 26 irratti akkana jedha: hafuura isa isiniif dubbatu abbaa biraa isiniif nan ergaa jechuudhaan dubbateera. Hafuurri dhugaa inni abbaa biraa ba'u sun yommuu dhufu anaaf dhugaa ni ba'a jedhee dubbateera. Kanaafuu hafuura qulqulluu isiniif an ergaa jedheetti dubbateera. Kun immoo karaa raajii Iyyoo'el boqonnaa 2 lakkoofsa 28 irrattis akkana jedhee ibsamee argina. Bara booddeetti ani hafuura koo nama hundumaa irratti nan dhangalaasa jechuudhaan waaqayyo raajiidhaan Iyyoo'el irra bulee dubbateera. Kanaafuu bartoonni gooftaa guyyaa 50ffaa kanatti egaa balbala isaanii cufatanii iddoo tokko walii wajjiniin ta'anii kadhannaadhaan akka turan hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 1 eegaltanii yommuu ilaaltan seenaan kun barreeffamee kan arginudha. Akkana nuun jedha: ayyaanni guyyaa 50ffaa inni Pheenxeqoosxee jedhamee beekame yommuu ga'e hundinuu iddoo tokkotti walitti qabamanii turanii nuun jedha. Iddoo tokkotti haadha keenya dubaroo Maariyaam, bartoonni gooftaa, qulqulloonni kan biroo wajjiniin ta'anii achuma turanii. Diingatas huursaan waaqa irraa akka bubbee bubbisuutti dhaga'ame. Manicha isaan keessa jiranis ni guutee nuun jedha. Lakkoofsi 3 arraba ibiddaa kan fakkaatan isaanitti mul'atan. Arraba ibiddaa kan fakkaatan isaanitti ni mul'atan. Gargar tamsa'anii wanti akka arraba ibiddaa kun tokkoon isaanii irra ta'an jedha. Bifa bubbee kanaan, bifa ibiddaa arraba ibiddaatiin dhufee hafuurri qulqulluun isaanirra bu'e jechuudha. Lakkoofsa 4 irrattis maal jedha? Yommus hunduma isaanii hafuura qulqulluudhaan guutaman nuun jedha. Mata dureen barnoota keenyaa hafuura qulqulluudhaan guutamanii kan jedhu kanadha. Bartoonni gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos wangeela Maatewos boqonnaa 4 irraa kaanii akkuma ilaalu, wangeela Yohaannis boqonnaa 1 irraa kaanii akkuma ilaalu waamamuu isaanii ni argina. Waamamuun isaanii kun waggaa 3 gooftaa keenya irraa baratanii erga gooftaan keenya gara samiitti ol ba'ee booda garuu iddoo hundumaatti naanna'anii wangeela akka barsiisan, addunyaa kanaaf Iyesuus Kiristoos gooftaa akka ta'e, Iyesuus Kiristoos qoricha akka ta'e, Iyesuus Kiristoos fayyisaa addunyaa kana akka ta'e akka isaan dhugaa bahaniif kan waamamanidha. Kanaaf ammoo bartoonni gooftaa amma humna argatanitti hafuurri qulqulluun isaaniirra hin jiru yoo ta'e jabaatanii dhugaa dubbachuu waan hin dandeenyeef hafuura qulqulluu isiniif an erga jedhee akkuma dubbate gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos hafuura dhugaa abbaa irraa kan ba'e hafuura qulqulluu isaaniif ergeera jechuudha. Kunis egaa faaruu Daawit faaruu 141 lakkoofsa 1 irratti maal jedha? Hafuurri qulqulluun kee gara daandii dhugaatti na haa geessu jedhee dubbata. Hafuurri qulqulluun bartoota gooftaa irra buleera. Bartoonni gooftaa hafuura qulqulluudhaan guutaman, kan abdachiifaman, isiniif an erga kan jedhamanii abdiidhaan Yerusaalem keessa ta'anii balbala isaanii cufatanii warri amanan mana tokko keessatti wal ga'anii kadhannaadhaan tsoomaan jabaatanii osoo jiranuu
afuurri qulqulluun isaanirra bule. Afuura qulqulluudhaan guutaman tokkoon isaanii afuurri qulqulluun, afuurri dhugaa, inni jireenya namaaf kennu, inni nama gammachiisu, inni nama tasgabbeessu, inni nama jabeessu, inni nama jajjabeessu isaan hundumaarra bulee nuun jedha. Kanaaf akkuma macaafni qulqulluun dubbate afuurri qulqulluun bartoonni gooftaa dhugaa hundumaa akka beekaniif gara dhugaatti akka deemaniif innis dubbateera. Afuura qulqulluu, afuura koo isa abbaa biraa ba'u isiniif nan ergaa, inni gara dhugaatti isin geessa jedhee dubbateera. Kanaafuu addunyaa kana gara dhugaatti geessuu kan danda'u afuura qulqulluudha. Dhugaa kan jedhame ilma Waaqayyoo Iyyasuus Kiristoosidha. Iyyasuus Kiristoos gooftaa akka ta'e, fayyisaa akka ta'e gara isaatti deemuudhaaf afuurri qulqulluun nama barbaachisa jechuudha. Kanaafuu qabxiiwwan sadii gaggabaabsinee barnoota kana keessatti ilaalla. Afuurri Waaqayyoo yookiin afuurri qulqulluun maaliif bartoota gooftaarra bu'ee yommuu jennu, inni jalqaba kaayyoon dhufu afuura qulqulluu waa'ee guyyaa har'aatti kan dubbatamu, inni jalqabaa kaayyoon isaa bartoota gooftaatiif humna kennuudhaaf, akka humna argatan, akka isaan jabaatan, jabina akka argatan, osoo afuurri qulqulluun isaaniif hin bu'iniin duratti bartoonni gooftaa sodaa garaa garaatiin qabamanii turan. Warri Yihuudootaa isaan sodaachisu, warri hin amanin isaan sodaachisu, kallattii garaa garaatiin sodaadhaan qabamanii akka isaan turan macaafni qulqulluun ifumatti nuuf ka'a. Kanaafuu sodaa addaa garaa garaatiin waan qabamaniif gara fuula duraatti sammuu akkasuma addunyaa kanarra naanna'anii yommuu isaan barsiisan qormaatilee garaa garaan gara isaaniitti dhufa. Akkuma gooftaan dubbate gara waltajjiitti isin baasu, isinitti murteessu, isin garafu, isin hidhu, isin gidirsu, isin dararu jechuudhaan gooftaan dubbateera. Kana hundumaa keessa jabina akka argatan, humna akka qabaatan, kan sodaatan akka hin sodaanneef, kan boodatti deebi'uuf turan gara fuula duraatti du'allee osoo hin sodaatin jabaatanii akka dhaabbatanuuf afuurri qulqulluun bu'eera jechuudha. Inni kan biraa nama gara dhugaa yookiin namatti dhugaa agarsiisuuf yookiin gara dhugaatti nama geessuudhaaf. Kunis egaa nama kan ta'e hundumtuu daandii dhugaarra akka deemuuf, nama kan ta'e hundumtuu dhugaatti akka ba'uuf, dhugaa akka argatuuf afuurri qulqulluun bu'eera jechuudha. Qulqulluun Daawit faaruu 441 irratti afuurri qulqulluun kee daandii dhugaatti na haa geessu akkuma jedhe, daandii dhugaarra akka deemnuuf afuurri qulqulluun nu barbaachisa. Nu jabeessee daandii dhugaa akka nutti agarsiisuuf jechuudha. Kanas gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti ani jireenya jedha. Ani jireenyadha, ani dhugaadhas nuun jedha. Ani dhugaadha, karaa jireenyaatis nuun jedha. Dhugaa kan jedhame isa ilma Waaqayyoo Iyyasuus Kiristoosidha. Kanaafuu Yihuudoonni Iyyasuus Kiristoos gooftaa akka ta'e amanuu didaniiru, gooftummaa isa shakkaniiru, guyyaa jimaataa fannoo irratti fannisaniiru, eegganni du'a mo'atee ka'ee booddas oduu sobaa qopheessanii inni du'aa hin kaane bartoonni gooftaa dhufanii hatan malee jedhanii, bartoonni isaa dhufanii hatan malee jedhanii namootaaf qarshii kennanii olola sobaa akka isaan dubbachiisaa turan wangeela Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsi 13 seenaa kana nutti hima. Arras addunyaa kana irratti lakkii Iyyasuus hin duune hin kaanes jedhanii kan dubbatan oduu sobaa Yihuudoonni geggeessan kana, Yihuudoonni qopheessan kana kan hordofan arras addunyaa kanarra jiru. Maaliif? Afuurri qulqulluun isaanii wajjin hin jiru waan ta'eef, dhugaa kana beekuu hin danda'an waan ta'eedhaaf. Kanaafidha wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 13 irratti sagaleen Waaqayyoo akkana jedhee caafamee jira. Akkas jedha: Afuurri dhugaa sun yommuu dhufu gara dhugaa hundumaa keessatti isin ni geessaa jedha. Gara dhugaatti isin geessaa. Dhugaa kan jedhame Iyyasuus Kiristoosidha. Dhugaan bara baraa, dhugaan soba hin qabne, dhugaan shakkii hin qabne Iyyasuus Kiristoosidha. Raajoonni nuti dhugaadha hin jenne, raajoonni inni dhugaadha jedhani waa'ee dhugaa bahaniiru. Isaan dhugaa baatotadha. Dhugaan inni baame sun garuu Iyyasuus Kiristoosidha. Inni dhugaadha waan ta'eef. Kanaafuu gara dhugaatti nama geessuudhaaf namni daandii dhugaatti akka deebi'uuf
hafuurri qulqulluun bu'eera jechuudha. Inni dhumaa inni sadaffaan waa'ee gooftaa keenyaa dhugaa bahuudhaaf, waa'ee Iyyasuus Kiristoos dhugaa bahuudhaaf. Iyyasuus Kiristoos gara samiitti bu'ee inni abbaan Waaqayyo akka ta'e abbaatti amanaa jechuudhaan barsiise. Abbaatti amanaa jechuudhaan barsiise. Kanaafuu inni waa'ee abbaa isaa dhugaa ba'e, waa'ee hafuura qulqulluu dhugaa ba'e, hafuurri qulqulluun hafuura dhugaa ta'uu isaa, abbaa irraa kan ba'e ta'uu isaa nutti dhugaa baheera. Amma immoo hafuurri qulqulluu dhufee waa'ee ilmaa dhugaa bahuudhaaf, hafuurri qulqulluun waa'ee gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos dhugaa bahuudhaaf. Kanumadha wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 26 irratti akkana jedhamee caafamee jira. Hafuura isa isiniif dubbatu abbaa irraa isiniif nan ergaa. Hafuurri dhugaa inni abbaa biraa ba'u sun yommuu dhufu anaaf dhugaa ba'a jechuudhaan dubbata. Kanaafuu bartoonni gooftaa addunyaa hundumarra deemanii Iyyasuus Kiristoos gooftaadha, Iyyasuus Kiristoos nama ta'ee kan dhalate waaqa bara baraati, du'eera, du'a mo'atee gara ol ka'eera, gara samiitti ol ba'eera, deebi'ee ni dhufa jedhanii kan isaan dubbatan, dhugaa kana akka dubbatan kan isaan taasisee hafuura qulqulluudha. Hafuurri qulqulluu bartoonni gooftaa addunyaarra naanna'anii Iyyasuus Kiristoos qoricha akka ta'e, Iyyasuus Kiristoos dhugaa akka ta'e akka isaan dubbatan isaanirra bulee isaan dubbachiiseera. Namni hafuurri qulqulluun isa bira hin jirre Iyyasuus Kiristoos gooftaadha jedhee amanuu hin danda'u, dubbachuu hin danda'u. Qorontos tokkoffaa boqonnaa 12 lakkoofsa 3 irratti akkana jedha. Hafuura qulqulluudhaan yoo ta'e malee Iyyasuus gooftaadha jechuun hin danda'amu. Eenyuyyuu hafuura qulqulluudhaan yoo ta'e malee Iyyasuus Kiristoos gooftaadha jechuu hin danda'u jedhe. Kana maal jechuudha? Tarii irra warri hin amanne Iyyasuus gooftaa jedhanii dubbachuu danda'u. Iyyasuus gooftaadha jedhanii kan dubbatan namoonni baay'een jiraachuu danda'u. Garuu keessa isaaniitti gooftummaa isaa gananiiru. Kana jechuun Iyyasuus gooftaadha jedhee kan dubbatu hafuura qulqulluudhaan malee kan danda'u hin jiru yoo jedhu, yoo sirriitti warra amanee dhugaa bahuudhaaf Iyyasuus gooftummaa isaa sirriitti guutummatti amananii kan dhugaa bahan hafuura qulqulluudhaan warra dubbatanidha jechuudha malee afaaniin Iyyasuus gooftaadha jechaa kan oolu gabaa baay'eetu jira. Arras Iyyasuus gooftaadha jedhanii gooftummaa isaallee nu lallabuudhaaf kan hin saalfanne namoonni addunyaa kanarra guutaniiru. Garuu Iyyasuus gooftaadha jedhanii gooftummaa isaa irraa immoo hanqisanii inni namas waan ta'eef waa'ee keenyaaf ni kadhata immoo jedhu. Maal dhabeeti kadhata? Eenyuun kadhata? Abbaa kadhataa? Abbaan qabaatee ilmi maal dhabe? Maal dhabe? Addunyaa kana kan dabarsu isa, addunyaa kanatti kan murteessu isa, namaaf cubbuu namaaf dhiifama kennuu kan danda'u isa, cubbuu keenyaaf dhiifama kan nuuf gochuu kan danda'u isa, kan nu jabeessu isa, mirga isaa nu dhaabuu kan danda'u isa. Maaliif kadhata? Maal kadhata? Aniif abbaan tokkicha kan jedhe, abbaan jireenya namaaf kenna, anis jireenya namaaf nan kenna jedhee dubbatameera. Kanaafuu sobumatti gooftaadha jedhanii warra gooftummaa isaa shakkan isaaniin hin laallatu sagaleen kun. Warra guutummatti amananii inni waaqa dhugaati, inni gooftaadha, fayyisaadha jennee warra amannu warra Ortodoksii Tawaahidoo Kiristaana ta'aniif kan dubbatamedha jechuudha. Kanaafuu walumaa galatti guyyaa kanatti hafuurri qulqulluun bartootarra bu'ee yookiin gara bartootaa dhufee bartoonni gooftaa hafuura qulqulluudhaan guutamanii guyyaadhuma kana hojii duuka bootaa boqonnaa 2 irratti akkuma laallu lakkoofsa 38 irratti warri hafuurri qulqulluun isaanirra bule yommuu sagalee Waaqayyoo sodaa tokko malee uummata walakkaa dhaabbatanii yommuu isaan dubbatan battaluma tokkotti namoonni 3,000 lallaba kanaan lapheen isaanii tuqameetoo yaa obboloota keenyaa maal haa goonuu jedhani. Kana booda qulqulluun Phexros amantaniittu waan ta'eef isin ga'a, amantii keessan qofaan ni fayyitutti hin jenne. Warri addunyaa kanarra jiran Iyyasuus gooftaadha warri jedhan barsiifata qulqulluu Phexros irraa adda ba'aniiru. Wangeela baatanii wangeela ala kan ta'an, wangeela numa qofatu beeka jedhanii wangeela irraa adda kan ba'an, wangeela kan ganan namoonni kun. Kanaafuu
maal jedheen qulqulluun Phexros gaabbii galaa cubbuun keessan akka isiniif dhiifamuuf tokkoon keessan maqaa Yesuus Kiristoosiin cuuphamaa kennaa hafuura qulqulluu ni argattu jedhe. Kanaafuu namni cubbuu isaa irraa qulqullaa'uudhaaf namni cubbuu irraa bilisa ta'ee fayyina bara bara argachuudhaaf cuuphamuu akka qabu eentu dubbachuu danda'a? Nama hafuurri qulqulluun isarra buleetu dubbachuu danda'a jechuudha. Kanaafuu bartoonni gooftaa hafuura qulqulluun guutamanii addunyaa kana kiristaanummaadhaan wangeela Kiristoosiin akka isheen guutamtu taasisaniiru. Yaa saba Waaqayyoo, guyyaa kanatti hafuurri qulqulluun bartootarra bulee bartoonni gooftaa kennaa hafuura qulqulluu fudhatan kana ofirratti eeganii hojii qajeelummaadhaan tajaajilaan jabaatanii amma dhuma jireenya isaaniitti turaniiru. Aniif isinis warri kiristaana ta'an guyyaa cuuphaa keenyaan cuuphaadhaan kennaa hafuura qulqulluu arganneerra. Kanaafuu kennaa hafuura qulqulluu arganne kana badii keenyaan, cubbuu keenyaan, daddarbaa keenyaan wanta Waaqayyo hin jaalanne hojjechuudhaan hafuura Waaqayyoo hafuura qulqulluu akka ofirraa hin fageessine amantaa keenyatti jabaannee hafuura Waaqayyoo nurra jiru kana ofirratti eegnee hafuura Waaqayyoo kana bitamnee daandii sirrii hojii qajeelummaa amantii jabaadhaan taanee hojii gaarummaa hojii amantaatiin jabaannee turuutii qabnaa. Amma yeroo kanaatti kan nu barsiise Waaqni abboota keenyaa maqaan isaa kan galatoome haa ta'u. Ameen.